Namni katti madaalamu guyyaa rakkootii beeka. Dubartiin duniyaa tanarra jirtu haa na dhageessu daqiiqaa nama dubbadhu irraa. Dubartii hedduutu jaarsuma nagayaan wajji jiraatu. Wama xiqqoo takkaan inni qabamuu jecha darbee biraa kutee beeka. Tuulaadhaan naqa jedhu na dhageeffadhu jiin duniyaa gubbaa dubartii jirtu shanyii lafee hin qabne duraanuu. Duraanuu shanyii lafa hin qabne Faaxumaa karaa Faaxumaa karaatii beeka. Faaxumaan karaa akkanumaa beeka. Faaxumaa karaa, Aaminaa karaa, Kaddoo karaa akkanumaa beeka. Wanni kararraa fuudhan akkanaa beeka. Namni katti madaalamu guyyaa rakkootii beeka. Dhiirti meeqa kaa jaartiin waa xiqqoo mataan dhukkubdee zamani tokko dhukkubni itti deddeebi'uuf ija babaaftee duruu ija babaasuu eegalte. Yoomiin jaartii dhukkubsattu tana wajji jiraachuu danda'a? Yoo hanna deema yoo duruu kajeellaa eegalee beeka. Tuulaa dhiirti kanaa kashalabbee ni beeka. Moomma karaa Aliyyii karaati kunis. Katabinaa siima duraanuu lafee hin qabu. Lafa qaba malee lafee hin qabu. Nama lafee hin qabnee walitti dhufee rakkoo keessa wal gatee deema malee lammiin tiyya guyyaa rakkoo hijallee ni irraanfate. Haa ta'u har'a guyyaa miti. Guyyaa rakkoo keessa namni nama dhiisee deeme heerumaa fi fuudhallee hin qabu ummata keessa hin beeku. Cufti kashlabbeen safara irratti karatti wal fuudhaa, karan wal hiikaa, karan wal fuudhaa, karan wal buusaa safuu ummataa cabsite hundi bakka kana dhaggeeffatuu qabdi. Safuu ummatatti deebi'uu qabdi. Namni kan madaalamu guyyaa rakkooti. Ati galee guyyaa nagayaa kanaame. Ati galee diraamaa wayii oduu wayiin dhagee gaaf tokko turre zamanni jaarsi keessi jaalataa jedhaniin namittiin jaalataayi harkarra na raffisa jette jedhe. Jaalalarraa harkarra na raffisa waa jalala laaftuu miti jedhe. Taaniin ammoo si jaalataa jaarsi jennaan akkamittiin na jaalataa isaa beekaa ani dhukkubsanne biratti haati tiyya hin dhukkubsanne, abbaan kiyya dhukkubsatee waan inni ta'e hin agarre, na jaalataa isaa maalitti hin beekaa jette. Kanaa beeki. Jabduu beeki tun. Bira dhukkubsadhee waan inni na wajji ta'e hin agarre, haati tiyya biratti dhukkubsattee waan inni isii godhe hin agarre, abbaan kiyya bira dhukkubsatee waan inni isaa godhe hin agarre, na jaalataa isaa akkamitti hin beekaa jette. Shuuf, namitti tana gartee keetti jabduu asii jaalalti bakkee jirtu.